Nafini funyaan lulluttee bar namumatti nafini nama jeeyina gizee haasawitu. Dhaadannaan si hooma biraati. Za'a nama birka harka dhufti yaa duniyaa teenya rabbiin yaa duniyaa teenya eenyu jaasan. If irraanfatte. Tadeen akkasii bimmaan lama lama gaggannaa ibsan irraanfatte. Sanumaati. Anoo. Ifitti amantummaa hin haasawaa. Nawwet kana aboo duniyaa sumarraan kafalu taati. Dhiira social media gubbaati isiin yaada. Yoo nan akkatti si nyaadhee ilkeetii tarratti sin alanfanne. Yoo nan akkatti maree afaan si kaadhee sin alanfanne. An namaa miti. Yoo nan ciree dhiiga kan kee garteemi. Tamaam akkatti akka galaana lafarra yaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaalii deebi'ee dhufeetiin jira. Har'a duniyaa maal jechuu deemti jechuun keessan olamu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya waan takka illee jechuun deemu dhaamsa bichaan urjiidhaaf dhaamu deema. Akkuma agartan kun duniyaan eessa akka jirtu ni agartan. Eessaan jira? Mana kiyyaan jira. Takkaa mana kiyyaa deemee mana biraa mareen hin beekaa. Viidiyoo takkaa mana kiyyaa deemee mana biraatti maree hin beeku. Yookaan sodaa urjiitii manarraa deemee yookaan sodaa isaaniitti fuulaa cufadheen taa'u, akkuma isinis beeytanitti, akkuma anis beekutti, hordoftoota kiyya qaqqaalii. Duniyaa hulaatti dhodhoyinee hulaa nurraa banuu diddee. Maali kijibni hanqana guddaa? Maali kijibni hanqana guddaa? Duniyaa hulaatti dhodhoyinee nurraa banuu diddee. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf urjii fi micir daawwattoota dhiisi anuu isin jajeetiin jira. Anaa sodaa keessanii manaa deema. Anaa sodaa an takkaa inumaa mana kiyyaa gabbeen beeku. Mana kiyyaa takkaa gabbeen beeku. Hulaarra deemee fiidiyoon maru, mana namaa dhaqee fiidiyoon maru, ani mana kiyya taa'eetiin haasa'u. Mana kiyya ni beekan. Hordoftoonni illee namayyuullee ka asiitii fi ka biyya biraallee manni kun mana duniyaa akka taate ni beekan jechuudha. Na fakkaatti. Sanumaafuu habiibti tiya qashtii. Haa ayta duniyaa mormaa irraa mura. To duniyaa ma dhaadannaan guddattee jibbansaa fiddii jedhee sitti himu jira. Albaatiin dhuufu sitti hin ta'in, habiibti tiyya. Tamaam. Ana jechuun hangaan samiin takka samiin sirraa fagoo narra aniin tun sirraa fagoodha. Awwaana godhuudhaaf ganaa waa meeqaa si hafe. Rafu jirtaati, ammallee rafu jirta, ammallee sumaaniin jira hirriibaa keeti san booda na dubbadhu. Ati rafu jirta. Duniyaa dhaadachaa nooliin dhaadannaan guddattee jibbansa fiddiitiyaa moytu nyaattee bultu dhiisiti, tamaam. Sita nyaattee akka kiyya dhuydu bulte nyaattee dhuydu dhiisiti. Takka ta'eetii fakkaattuu akka ta'e shan fidadhu, yoo nama isin jalaa gadi jiru. Kabajaan nama sodaadha malee ilma namaatiif takka gadi hin caboon si dhiisi. Ifiin ijjiisaa duniyaa tanaa jechuun duniyaa tana tumne ifiin anuma achitti si haa baasun tal du'a barbaaddaati. Hidda ifiin ajjeessattee deemtu. Haa warra keessaniif dalaydee bu'aa maan buusne. Warra keessan ka maallaqa sirraa baasee doonirra kaasee as arge saniif bu'aa buusiitii jiraadhu. Namaan ajjeese yookaan namarratti if dabbaraaf hin deemina. Nuti dalagaa hin qabnu, dalagaa duniyaa gorna. Duuba isin dalagaa yoo qabaachuu baattan bara obboleeyyan kiyya an dalagaa hin qabaa bara. Yoo isin dalagaa qabaachuu baattan an dalagaa hin qabaa, haadha ilmaaniitii guddifattuudha. An akka keessanitti nama dalagaa godhachuu fi namaatuu fi nama nyaachuudhaaf biyyaan baane. Urkaa kiyya akkanattiin dalagadhee bulee if faayideessee warra keenya faayideessaaf hin biyyaa malee akka keessanitti hannaa biyyaaf hin baane. Hannaaf yookaan hannee, tamaam, yookaan nama jaalannee sobaan dirqii nama namarraa jiraadha jee biyyaan baane. Dalagadheetiin if faayideessee warra kiyya faayideessee ilmaan kiyyallee faayideessa jeetiin biyyaan bee malee dalagaan hin godhatinaa. Abdii Ooroo, Abdii Ooroo, Abdii Ooroo harka 100 isinirra jira. Urjii fi micciirra moo harka 100 isinirra jira. Fincaan inni irraa ka'e Abdii Ooroo hin geessan. Dhugaan dubbachuudhaaf abdii lachuutu fincaan inni irraa ka'e hin geessan. Isa akka nadhichaa san faaja micciira. Nadhoo miti, yoo laala dhiiruma fakkaata. Dhiira. Dhiira abbaa fedhe caala. Saniifuu namarraa gabbee aanalleen akka mataa kiyyaatti na tuquudhaaf ganaa hanga sammiin takka isin irraa fagootin isin irraa fagoodha. Duniyaaf dhaadachaan oolnaa. Haa? Tamaam. Duniyaa cinaa duniyaatu hin geessan. Cinaa duniyaatu hin geessanii, duniyaa irraa gabbu'a. Maal jennaa dura? Haa? Maal nyaannaa dura? Maal jennaa? Maal dubbannaa? Yoo waa dubbanne harki 10 yoo akkana gamana laate 15 akkanatti natti as deebi'aa bichaa rabbi isin irraan galchin. Uummata akka rafeetti hirriibatti hafe ammallee isin hirriibaan kaane bar. Eessi jirtan sa? Biyya alaa jira kafalattanii yoo kiyyaa bar wanti keessa jirtanii dhuftanii. Namni gizee biyyarraa biyya waa barichaa deema. Isin ammoo waa wallaalaa yaatan. Namni yoo biyyaa ba'e xiqqishoo kadur badawaallee xaxawwaraa deema. Isin ammoo akka namni biyya jiru badawii biyya baadiyyaa gadhaantii jiru isinirra wayyaadha. Isin ammoo duniyaa goona, duniyaa maarree goona, duniyaa mana dhufnee hulaatti dhadhooyinee dhabne. Ala hulaa akkana dhadhooytanii silaa rabbiin hulaan dhadhooyu dhiisii naannawuma kiyya baatanii. Wallaahi amma faa akkattiin akkanatti ablee funyaan isin kakaakam. Ableen akkana funyaan isin kakaakam, tuffii isin akkana tuffatan nuti baanee jira. Intalti tun faana afaanumaan qabu jettee dubbatti, intalti muyduun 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 tun afaanumaan qabattee dubbataa. Michi afaanumaan qabbettee dubbattaa ni irraanfatteeti. Tadheen gaddaa san ni irraanfatte ol deebitee jecha naan hin jinsi hin jenne. Jecha naan hin jinsi hin jenne. Duniyaan ta'uma dheengaddaa sanii barta biraati. Duniyaan ta'uma dheengaddaa sanii waan ati dhalatteetii fi tamaam. Umrii ta'e takka haatee mixmixaa hudduu keessatti sin godhin sunu si gootee akkasitti dhiheette duniyaa'uu intal waanii sin godhin hin qaba. Gochaan sirra dalage ha waaniin sirra dalage takkaa dhalaa na bira dhufte irra takkaa dalageen beeku sila arra dhalaa taate onnee qabaattee nama angulii fi sammuun tun wal dalaytu taate kilmaa sirra deebitee naan galtu laakiin isin muqaffila akkuma jettanii dalagaa na godhachuu yaatan. Dalagaa arroo duniyaaf maal baafnaa? Fiidiyoo yoo isin ilaalamu baatte waan biraatiin dalagadhaa. Dur yuutuubiin qabdan turte isin hundinuu dirqama isin duniyaadha waa'ee duniyaa dhoyne duniyaa dalagaa godhannaa yaadachuu qabdanimi dalagaa nan godhatan anarraa gabbu'aa. Dalagaa nan godhatan anarraa gabbu'aa. Tamaam. Odoo sodaan ta'in sodaateenyaaf mana dhiistee deemte. Akkaan isinii jee darsa maradhee karaa shaaraarra deemu ani bar sammuun tiyya nama wal dalayduu baran. Aniin tun nama sammuu wal dalayduu nama baratee nama sammuu isinirra qabu. Isinii jee akkaan shaaraarra deemu barbaadani isinii jee shaaraarra deemu. Yoo narraa gabbuu baattan akkumaan isiniin jee yoo narraa gabbuu baattanii na dhiisu beektan guyyaa takka harka dhuftanii guyyaa harka kiyya dhuftan san bicha godni kun godaa yoo jala qotattan malee harkaan baatan ni beektan. Gaafa hanqaa harka kiyya seentanis duniyaan maal akka nama gootu duniyaan akka akkam akka taate agartanii jirtan. Walaa sii walaa micciirii walaa turiinaa hundi keessanuu afaaniin dhadhadhadhadha. Afaan harka gaa harkaan na balees dooduu sosaa afaan dubbii balee afaan faradaa balee. Afaan dubbii balee na dubbadhu jaabanni gadhoo harkaan jiru isin ammoo afaan kana miidiyaa kana gubbatti leenci akka keessanii jeeyni akka keessanii hin jiru. Gaafa harka namaa seentan ammoo miskiinni akka keessanii sodaattuun akka teessanii hin jiru. Sodaatummaa ta'uu teessan onnee dhaba keessanis an harka dhuftanii sin arkeera. Mizaana keessanis hin beekaara. Mizaan irra geessaniitiin nus kiiloo mirubuun mizaantan. Tamaam. Mizaana irra isin kaayetiin isin miicee isin micciiree waan isin taatan harka isin gadhiise. Tamaam. Harka mootummaa kannee arra waan arra jaan tana boru nama hedduu jira nama nu daawwatuu jira daawwattoonni akkasuma warri lafaatiif warri samiillee isin haa argu jeetiin harka mootummaatti isin kan mana sodaadheetiin an bishaan danfaa akkanatti danfisee fuula gubbaa isin gannaqee isin agarree jechuu isin wallaal bas dhiiga mana keessatti deebisuun fadhu dhiigallee ifi galchuun fadhu. La'innoo sammuutiyyaa wal na dalaga keessanii muqaffilaa miti eeysaan namarratti if dabbarraa eeysaan nama dhooynee harka namaa duunee namarratti if dabbarree harka namaa teenyee nama nyaannaa yaadajuu qabdan anarratti if hin dabbartan. Obboleeyyan kiyya nin dalagadha haadha ilmaaniitii narratti if hin dabbartan tarra itti if dabbartan ta yookaan waan nama hattanii hattoota isin ummata hattoota silaa warra arra afaaniin qabajee ol bee miidiyaa kanarraa dubbatu mee koomantu mataa isin jala deema halaala ummata jibbamtoota ummata lafaa fi dachii fi samiillee hin jibbite bar isin. Arra afaaniin qabattee dubbatta ani guyyaa namni lama shan ol bee jecha naan jee sadaffaa irratti anaa kalaxa jira jeetiin kalaxa kiyya san jijjiirradha. Isin nama maal naan jedhanii hin beekne bar. Nama maal naan jedhanii hin beekne namni maal naan jedhanii hin beekne. Akkumaan isin hin jeesanii arrabsaa onnis arraba irraan dalagu. Nuti dalagaa hin qabnu duniyaa dalagaa godhanna. Abdii kamootoota sodaa teessaniif fiigee mana gale. Dalagatee bobbahee galu jira. Dalagatee bobbahee galu jira. Takkaa namni sodaa teessaniif karaa irraa maqee hin jiru. Nuti nama nu sodaatu nama laalaati dubbadhaa. Isinii kototo kana isinii ummata hin jirre nyaattu nyaanne ummata duduutuu kanaati isin dheessinaa nuti. Isinii duduutuu kana isin dhiisi dhiira akka teessan joksiinaa ummata silaa humna qabu sanuu fidaame. Afaaniin gisee akka jettan nu dhooysan nu dhokattan urjiin faan giseettu. Afaaniin ayi biyaa binta Allah misxaan namnummaanuu si jaja. Kalaama itti san xiqishoo ifitti qaanfadhu. Kalaama duniyaa mana dhaqeetiin duniyaan narraa banuu didde san duniyaan ta mana kisii sirraa banuu dhiisi bakka ati jirtu rifeensa kee qabdee tamaam ibidda keessa daaraa keessa xuuquu turte san ta biraatii miti. Ta daaraa keessa suuxee akkaan silaa huccuu sirraa yaasee waan si godhe san silaa qilleensa irratti akkaan kaameraa duuba si godhe san silaan qilleensa irra si baase ol baatee hin dubbattu ture. Laakiin gaa arraa xaxaxaxaxa nama jeeti. Qoonxar gizee ibiddarra naqan hangam takka tajaajila. Akkasiiti qoonxar gizee ibiddarra naqan gizee ibiddarra jiru xaxayyuu gaafa ibiddarraa bu'e. Dhaam gizee qilleensarra baate jeeyin gaafa harka kiyya dhufte immoo qoonxar lafa bu'e. Sagaleen kannitu ati sani nama biraatii miti ati immoo waan harka kiyya seenteef waan ati taatee fi mizaana ati hanqama hanqa taate ani siin beeka. Hedduun dhaadatin dhaadannaa hin guddisin ammallee jecha takkarra lamarra sadirra naan hin jiin siif hin jaa gaafa kiyya harka kiyya buusisan garteemi funyaan keessan akkattiin sirraa muree tamaam waan furriin fudhatu si dhorku ta'a gaafa san nama na gaafatu laal siisidhe harka mootummaatti si kanne dadhabamteemi ee isinarra barka humna qabdanii maallaqa qabdanii baatan wallaahi mee 100 maallaqaas kafalaa ba'a waan takka wanni na gootan jiru dachii na jalaan martan akkumaan isin hin jeessan. Wahuma feetan sanuu micciiramaan akka keetiitii fi eessa isin biraa kutte kaa geeleen haa ta duraan duniyaan tumnaa. Wanti anuu taatu jettanii fidattan san tumsa. Ani mee nama if cinatti ida'uun ni jira. Dhalaa if cinatti ida'uun ni jira. Sodaadhaaf dhalaa akka tiyyaatti dhalaa hin barbaadu. Sodaadhaaf kottaa nan ji'oo namaa namni ijoolleen teenya as keessa 100 wallahi fiidiyoon hojii seenaa hin jiru. Isiniif dhaadannaa teessaniif fiidiyoon hojii seenaa hin jiru. La'innoo namni ganamuu nama fidee nama haaree fidee maarree sodaa na fakkaatti. Nama takkaan hojii seenaa hin jiru. An za'aan mana jiru abdii hojiinuu fiidiyoo maree isinii hin dhaadadha hin dhaadadha kophaatii jira. La'innoo maaliif ifitti amantummaan qaban. Ifitti amantummaan hin deemaan. Leenca ta'uu kiyya kana na arge. Ifitti amantummaa sodaa takka hin qabu. Matoora fiigeeti kana suuqa keessa fiigee abdii orooti sodaa teenya. Abdii oroon sodaa teessanii fiigaa. Abdii dheengadda bari yoo humna qabaattan guyyaa qabdan sanis Arabaaf maallaqa kafartanitti huccuu gurraatti itti keessanii mana galchan malee isa ka dhiiraa tokkicha shaaraa irraa fuudhuu hin dandeessanii. Isa tokkicha shaaraa irraa fuudhuu hin dandeessan. Isin akka waan humna qabdanii akka waan inni lakkii humna dhabee isinii mana galeetti if dhaaddan. Dhaadaa kijibaa dhaadaan guddatte jibbansa fiddi namni hundi fuu jee isin jibbe. Maaluma akkana dhaadachaa ooltan. Wallaahi viidiyoo teessanillee ilaaluun fadhu. Anillee na haqqisiistanii haqqisaa. Uummata haqqisaa. Uummata haqqisaa deemu. Uummata jaalalaa fi jibban nan beeyne. Khalaas viidiyoon nurra maratan maratan isinii yoo dhaabdanoo. Yoo dhaabdanoo. Khalaas ilmaaniin guddifadha na dhiisaa. Dalagaa nan godhatinaa yaa jamaa ajee isin diddeemi. Isin dadhabamtaniimi takkarra lamarra ammallee itti deebi'i. Gaafa harka kiyya seente bichaa lubbuu teetirraa ka'i. Lubbuu teeta gartee mita si keessa hin jirre si keessaa qituu deemtu san kare sirraa baasetti gooma ta'uu san laala. Duniyaa yoon duniyaa irraa hin qabatin duniyaa maa naan qabi duniyaa namaa sii qaba. Duniyaan tooma gartisan himaa haatee humnoo qabaattee utaalteen irraa hin kafalatin. Ammaan agartee ammaa karaan deemu jira bikkuma feetettu koottu hoo humna qabaatteen irraa kafaladhu akkasittiin jeenummaa teetiif humna qabda jee sirraa kaa bara. An nama bara hoo namni kun narra jabaate namni kun narra jabaate jee nama jala hafu. Isin ammoo warra hoo nama ari'ate nama jalaa namni. Akkasumaanuu gaa takkaa isin jala naanneen. Takkaa isin jala naannee galaallee isin jala aanuun taa'u. Naan dhaadatinaa narraa gabbu'aa narraa gabbu'aa jee diddan. Wallaahi silaa ol bee akka keessaniitii fi uummata akka keessanii kanaa wajji wal qixxaadhee viidiyoo isiniin maruu ture. Bas deebisaa isin naa deebisan daruurii isin hin deebisa. Uummata sammuu hin qabne kaa akkana jecha isin asirra naa deebisan gartee 150 godheetiin isin deebisa takka oo isin jettan 100 godheetiin isin deebisa narraa gabbu'aa. Ha? Gaafa ati na tumtu san garteemi gaafa duniyaa harka kiyya nama ta'e yoo akkanan godhin akkanan godhin jenne ta'e naa naa dhaadatu san garteemi gaafa ati na tumte akkanumattiin bishaan qori qicadhee gaw godhee ifa jeessa. Odoon harka urjiitti hin duune gaafa na tumte bishaan qori qicadhee tumaan ifa jeessa. Laakiin dhaadannoo hin guddisinii bikkaanan jiru koottu yoo humna qabaatte yoo dhalaa taate yoo dhalaa taatee teessee fincaante afaaniin xaxaxaxa hin jiru. Sodaa takka dhaba. Odoon akkana akkana gamaa gamana hin jennee kaameraa irraa ija libsine kaameratti ilaal. Akkumaan kaameratti ija banadhee haasotanatti yoo tina dhuftee sitti hojii haasoo. Barisi warra gizee nama bira dhufee sodaatee akkana birbir birbir jee fincaan firra buusuu za'aa kaameraa if dura kaayee mana kophaa jiru. Ha? Gidaara tokko jalaa waan irra taa'an sin agarre gidaara takka jalaa numa lallaban. Gidaaruma san jalaa ifatti as baamee bikka namni isin argu. Bikka namni isin argu gidaaruma san jalaa as baa. Gidaaruma tokko jalaa hoggu takka gidaara kaan jalaa hoggu takka gidaara kaan jalaa hin haasa'inaati. Gidaaruma tokko bikka namni isin argu. Tamaam yookaan dirree yaati haasawaati. Ha? Na hojii haasawa na hojii dubbadhaa uummata sodaattu. Duniyaa jechuu laal. Leenca. Daawwattoota kiyya gaa isinuu na faarsanii jirtanii bas gaa jara kanatti ni mujiraati isin narra laalinaan siin jaa leenca miciyyoo ifitti amantee deemtu laal. Miciyoo namni jaalatu. Ta ifitti amantee deemtu. Haa ta hoggu takka illee sodaa hin qabne akkanaan beekaa. Dhaadannaan guddattee jibbansa fiddii hin dhaadatinaa. Puh!